ya Allahu Rabbi rahmata Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmata Almasih Isa arganne karaa jannata Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmata Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmata Almasih Isa arganne karaa jannata Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmata Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmata Almasih Isa arganne karaa jannata Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmata Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmata Almasih Isa arganne karaa jannata Almasih Isa arganne karaa jannata Almasih Isa arganne karaa jannata Nutoo jannataaf qophoofne Rabbitu Isa nuuf kenne ulfaatu inni Nutoo jannataaf qophoofne Rabbitu Isa nuuf kenne ulfaatu inni Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmata Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmata Almasih Isa arganne karaa jannata Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmata Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmata Almasih Isa arganne karaa jannata الأول كان كلمة إنه شار بشر عاش بيننا الأول كان كلمة إنه شار بشر عاش بيننا الله الله يا الله ربي رحمتا الله الله يا الله ربي رحمتا المسيح عيسى أرجنة كرا جنة الله الله يا الله رب رحمتا الله الله يا الله رب رحمتا المسيح عيسى أرجنة كرا جنة Soqataa kan turre Rabbiin ilma isaa nuuf erge kunoo nu fure. Karaa soqataa kan turre Rabbiin ilma isaa nuuf erge kunoo nu fure. Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmataa Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmataa Almasii Isaa arganne karaa jannataa. Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmataa Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmataa Almasii Isaa arganne karaa jannataa. Dukkanni nurraa kaafame alhamdulillahi kunoo ifa baafamne. Dukkanni nurraa kaafame alhamdulillahi kunoo ifa baafamne. Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmataa Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmataa Almasii Isaa arganne karaa jannataa. Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmataa Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmataa Almasii Isaa arganne karaa jannataa. Jannanni Isaa qofaani rahmata godhee nuuf kenne Rabbiin tolaani. Jannanni Isaa qofaani rahmata godhee nuuf kenne Rabbiin tolaani. Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmataa Allahu Allahu ya Allahu Rabbi rahmataa Almasii Isaa arganne karaa jannataa. Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmataa Allahu Allahu ya Allah Rabbi rahmataa Almasii Isaa arganne karaa jannataa. Fayyinna Isaa an arganne ijoollee jannataa jedhamne kunoo waamamne. Fayyinna Isaa an arganne ijoollee jannataa jedhamne kunoo waamamne. Fayyinna Isaa an arganne ijoollee jannataa jedhamne kunoo waamamne. Fayyinna Isaa an arganne ijoollee jannataa jedhamne kunoo waamamne. Ijoollee Masiihii jedhamne kunoo waamamne. Ijoollee Masiihii jedhamne kunoo waamamne. Ijoollee Burhaanaa jedhamne kunoo waamamne. Ijoollee Burhaanaa jedhamne kunoo waamamne. Ijoollee Masiihii jedhamne kunoo waamamne. Ijoollee Masiihii jedhamne kunoo waamamne. Ijoollee Burhaanaa jedhamne kunoo waamamne. Ijoollee Burhaanaa jedhamne kunoo waamamne. Namni yoo maal ta'e azaaba yookaan jannata galuu danda'a. Hawaasni keenya kan musliimaa jannata galuuf maaliidhaaf shakku? Gaafilee lamaan kanaaf hawaasni musliimaa akkuma itti yaadetti ta'e asii gaditti immoo jannata galuuf azaaba galuuf karaan ittiin namoonni jannata galan maal akka jedhu kitaabilee Rabbi irraa kan laallu ta'a. Hawaasni keenya kan musliimaa jannata galuudhaaf hin shakku. Azaabaafillee akkasuma. Hawaasni musliimaa jannata galuudhaaf fedhii fi hawwii guddaa qabu. Garuu nama ibaadaa dalagate tokko yookaan waaqa waaqessu salaata salaatee sadaqaa sadaqatee sooma soomee waa kullii hunduma waan Rabbiin irraa eeggama jedhamee yaadamu hundumaa yoo godhe amma jannata galtaa jettee yoo gaafatte yookaan yoo gaafannu Rabbitu beekaa jedhu. Kun maaliif ta'e laata? Mee qabxiilee armaan gadii namoonni jannata yookaan azaaba galuu ilaalchisee yaadolee waliin fakkaanne kanneen haa ilaallu. Yaanni tokko akkas. Namni tokko gaafuma garaa haadhaa keessatti uumamee bulii 120 ga'e. Malaa'ikaan Jibriil itti ergamee ka azaabaa ta'uu yookaa ka jannataa ta'uu gaafuma sana itti murteessa jedha. Hadiisa 40 hadiisa Bukaariin odeesse. Hadiisa 4ffaa. Egaa hadiisichi kun akki jedhu: فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بأمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليها الكتاب فيعمل بأمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بأمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليها الكتاب فيعمل بأمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Isin keessaa namni tokko hojii warra jannataa ni dalagduu jedha hadiisni kun. Isinii fi jannata gidduu hamma taakkuun tokko hafetti in dalagdu. Dalagdanii dalagdanii yookaan hojjattanii hojjattanii isiniif azaaba gidduu taakkuun tokko yoo hafe hojii warra jannataa dalagdanii jannata galtuu jedha. Ammallee isin keessaa hojii warra azaabaa ni dalagduu jedha. Haga isiniif azaaba gidduu taakkuun tokko hafetti erga dalagdanii dalagdanii dhuma irratti hojii warra jannataa dalagdanii jannata galtuu jedha. Egaa dubbii kana irratti sahaabonni baay'ee naanii gaafii gaafatan. Yaa ergamaa Rabbii, eega dubbiin akkana ta'e maa dalagannaree jennaaniin Muhammad akkas jedhan: namni azaaba galu hojima azaabaattu isaa salphata, namni jannata galus hojima jannataatu huduma warra jannataattu isaaf salphata jedhan. Egaa hadiisichii fi deebiin isaan deebisan waliin fakkaatu. Kanarraa kan ka'e namoonni yoo cimsanii gaafatan shari'aan qorqortii akka hin feene dhoorgama. Egaa yaanni tokkoffaan isa kana. Namni garaa haadhaa isaa keessatti azaaba galaaf jannata galaa duruma murteeffameera kan jedhu. Yaanni inni lammaffaan namni tokko gaafa dhuma isaa yookaan du'a isaa shahaadaa yoo qabate yookaan ragaa yoo ba'e jannata gala. Bukaariitu odeesse, hadiisa Bukaariiti. من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله مخلصا بقلبي دخل الجنة. نمتج لا إله إلا الله محمد رسول الله جده قلبي إساتين طمأنينان جده جنة قلي جدم. لا إله إلا الله محمد رسول الله جتون ربي ملي ربي برونجر محمد إرجما ربي جتون. Egaa dhuma irratti yoo tolte jannata galtaadha yaadichi inni hadiisa kanaa. Inni kuni gara haadhaa keessatti azaaba galtaas jannata galtaan illee murtaa'eera jedhe. Yaanni inni sadaffaan namni tokko yoo ibaadaa dalagate dalagaan isaa guyyaa qiyaamaa miizana irra taa'ee fi madaalamee fi jannata gala yookaan immoo azaaba gala kan jedhudha. Qur'aanatu dubbata. Suuraa 101 lakkoofsa 6 hamma 8. فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية ومن كفت موازينه فأمه هاوية. Namtichaan tokko dalagaan isaa kan kayrii yoo miizana isaa ol qabdee fi yoo irratti guddattee fi ganda gammachuu galaa. Akkasuma namtichaan tokko yoo dalagaan kayrii isaa jalaa dadhabdee gadi buute fa'ummuhu haawiya, haati isaa ibidda ta'aa jedha Qur'aanni kun. Kanarratti maalidha? Dalagaan jannata galanii jechuudha yookaan immoo azaaba galan. Yaadota sadaan kana keessaa isa kamtu sirriidha? Yaadni inni arfaffaan nabiyyiin akkas jedhan hadiisa Bukaariitti. Nam tokkollee hojii isaatiin jannata galuu hin danda'u jedhan. Bukaariitu odeessa. Laa yadkhulul jannata ahadukum bi'amali walaa anta yaa rasuulullah. Yaa ergamaa rabbii waatummaan illee taatun galtuu jennaan نعم ولا أنا إلا أن يغمدي الله برحمتي. أين أنا سيوتا إلا هنغلو حق ربي الرحمة إساتي نجوب التيجران. ما إسا كم تسرين أجنة فرن يو أكم تاني نمني توكو يو إسلامة شهادة يو قبت أركان إسلاما شيو قوتته أركان إيمانا جها يو قوتته أكيدالي كنا توكو كان يو قوتته jannata galuu danda'a. Qabxiileen kaafame kun hadiisas ta'e Qur'aana fudhachuun dirqama yoo ta'eetiin jedhe silaa rabbitu tasaasa'e moo akkam laata? Rabbi hin tasaasa'u. Rabbi dogoggoree hin beeku. Dubbii isaa keessatti dogoggorri rabbi irratti mul'atee hin beeku. Taadaa egaa dubbichi kun kan eenyu ta'inna laata? Isa kamtu sirriidha? Namni gara haadha isaa keessatti jannata galu yookaan azaaba galuun murteeffameera. Ba namni dhuma isaatti murteessa yookaan laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah jettee yoo nafseen si keessaa baate jannata galta yookaan azaaba galta. Caa namni dalagaa isaattu murteessa hojii isaattu miizaanarra taa'a jechuudha. Daa namni dalagaa isaatiin jannata galuu hin danda'u. Mee nama jechuun kan waa adda baafachuu danda'u waan ta'eef saba keenya, ummata keenya, hawaasa muslimaa jaalatamtoota. Nuti nama waan taaneef adda baafannee dubbiin kun isa kamtu sirriidha jennee adda baafachuu hin dandeenye. Mee isa kamtu sirriidha? Wayi sila dubbiin kun arfanuu wal fakkaatu laata? Kun filannoon isinumaaf ta'a jechuudha. Amma immoo waan tokko isin hubachiisa. Qabxiilee lamaan hawaasni muslimaa jannata galuudhaaf shakkaniif isinitti haa himu. Maaf jannata galuu irratti shakkii maaf godhatan laata? Sheekh Ebalu jannata galtaa? Wallaahu a'lam, rabbitu beeka. Khadiir jannata galtaa jettee yoo gaafatte? Wallaahu a'lam, rabbitu beeka. Maaf jedhama laata? Qabxiilee gurguddaa lamaan isinitti hima. Qabxiin inni tokko dogoggorri hawaasni keenya dogoggore maaltu jira yoo jettan tokko kitaabileen rabbi irraa buufaman harka isaanii hin jiru. Namni yoo kitaabni harka kitaabni rabbi irraa dhufe harka isaarra hin jiraanne azaaba gala yookaan jannata gala jedhee waan adda baafate hin beeku dhuguma wallaahu a'lamiin sirriidha. Maaf kitaabi harka irra hin jiru kaa? Eenyu inni Tawraat, Zabuur, Suxuuf al-Anbiyaa, Injiil harka isaanii irra hin jiru. Tawraat kitaaba Muusaa 5 seera uumamaa irraa jalqabee hamma seera keessa deebi. Zabuur kitaaba faaruu Daawud, Suxuuf al-Anbiyaa kitaaba raajotaa akkasuma nabiyyoota dura darbanii, inni arfaffaan immoo kitaaba Injiilaa yookaan Wangeelaa. Qur'aanni Suuraan Baqaraa aayanni 136 akkas jedha. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منه ونحن له مسلمون. يقول القرآن هكذا. أكذب القرآن قولوا جدا آمنا بالله ربتي آمنا جدا وما أنزل إلينا قرآنا نرتب فمت الله آمنا جدا جدا وحي أكوار محمد رتب بتمت بتمجر كنا قرآني وما أنزل إلى إبراهيم كان جرى إبراهيم تبو فمل وإسماعيل جرى إسماعيل تسكن بو فم وإسحاق جرى إسحاق تسكن بو فم تس أت آمنا جدا جتشجر ويعقوب يعقوب تسكن بوفم والأسباط أجول يعقوب غوسا كودان لمن يوكان إمو أما إسرائيل وتجرمني كان بوفمن تكو تكو تساني تكن كنمن غوسا إسرائيل اتكن كنم أجول يعقوب كودان لمن تس أسباطني إساسان وما أوتي موسى وعيسى أما اللي موسى في عيسى فسكن كنم تس أمن نجدا يچجر قرآني ما أدبا فدا فاعتبروا يا أولي الأبصار ما الدباس نمني قلبي قبل نمني جلالو دندي وما أوتي النبيون من ربهم ربي كيسان إرى نبيوتا هندما كان كنمت أمن نجدا لا نفرق بين أحد منه جدو إساني تتوكل غرغر باسو هندندنو أدهم باسنا أتو أدهم بافن لا نفرق أدهم بافن جتشور أما أنا نسا أدهم بافنو بين أحد منه جدو إسانيت ونحن له مسلمون نتي إساف جلدم توتا يوكام بتم توتاف جاء قرآني مسلمة جتشون كتابي لي كنينف نبيوتا كنين وندما جلدم توتا أجر أجر قرآني كتابي لين أما قرآني مقال يكون هندنو أمتك نركنجرو بغير قرآن قرآنا ألتي جتشون إيغا سوران كيو أكنا جدو namoonni immoo maal jedhaa jira ulumaa'onni keenna beektonni keenna maal jechuutti jira sabni keenna ummanni muslimaa maal jedhanii dhageeffachuutti jiran tarii bararii allaattii reeffi lafaa jedha Oromoon yoo mammaaku guyyaa tokko darbuun kennan ool gara rabbii dhaquun kennan ool adha immoo kitaaba rabbirraa dhufe kana dhiifnee bor eessa dhaquu dandeenya laata kun deebiin isinumaaf qabxiin inni lammaffaan isa kana lammaffaa dhageeffadhaa qabxiin inni lammaffaan ummanni keenya guyyaatti si'a 17 karaa barbaadataa oolu malee hin argan. Nama karaa argatetu jannata galuudhaaf abdii qaba. Karaa irra yoo jiraat jannata galtaa. Shee Abdusalaam jannata galtaa. Abdurrahiim jannata galtaa yoo siin jedhe na'am eeyya galuu hin danda'a jechuu hin dandeettu. Haa ta'u malee kana jechuudhaaf karaa hin argan. Karaa hin argan. Egaa akkana jedhan guyyaatti si'a 17 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين jedhu ummanni keenya. اهدنا الصراط المستقيم يا ربي كراك أجيلا إرتنك أجيلتي صراط الذين أنعمت عليهم كران سن اللي كرا ورتو لإسانف أولتي سنة إرتنك أجيلتي غير المغضوب عليهم ولا الضالين كران سن كرا ور إسانتهن دلني سنة إرتي كرا ورهن جلني إرتنك أجيلتي subii si'a 2 zuhurii si'a 4 asraa si'a 4 magriibaa si'a 3 ishaa'ii si'a 4 walitti si'a 17 karaa kadhatu malee karaa hin argan. Nama karaa argatetu jannata galuuf galuu dhabuu isaa adda baafata. Yoo karaa argatte nama alii gaheetu wal ishee gaafataa jedha Arsii yoo mammaaku. Tanaaf egaa walumaa galatti yaa Rabbi karaatti nu qajeelchi osoo hin ta'in karaan eenyudha jennee ammarraa adda baafachuudha. Dogoggora lamaan kana hubachuudha. Kitaabilee Rabbirraa bu'e eessa akka jiran Injiiliin fudhachuu qabdu. Qur'aanni uduu adda hin babbaafne jechuu jira. Hiika biroo itti kennuun hin danda'amu. Inni kun isa kanadha obboleeyyan koo. Namoonni muslimootaa tokko tokko waa'ee kitaaba al-muqaddas yookaan kitaaba qulqulluu akkas jedhanii tarreessu. Waa'ee kitaaba qulqulluu yookaan kitaaba al-muqaddas ahda al-qadiimii fi ahda al-jadiid yookaan kakuu haarawaa kakuu moofaa, waa'ee Tooraat, waa'ee Zabuur, waa'ee Injiil, waa'ee suufotaa akkas jedhu. Kitaaba qulqulluu kana harka namaattu itti makameeraa jedhu. Ufumaa uumanii jechuudha. Inni biroo yaadni Rabbii keessaa hir'atee jira. Kan biroo harrafamee jira jedhu. Tabdiila ta'eera. Barri isaa darbeera. Inni amma jiru kun Tawraatii, Zabuurii, Suhuuf al-Anbiyaa'ii, Injiilii sirriitii mitii jedhu namoonni tokko tokko. Mee gaafii kana qabna, gaafii kana nuu deebisa. Kitaaba al-Muqaddas, gaafiin kiyya tokkoffaan, kitaaba al-Muqaddas yookaan kitaabni qulqulluun A. Bara kam harki namaa keessa galee yaada Rabbii keessaa haqee yaada namaa itti dabale? Bara kana jedhaa naa deebisaa mee. Ufumaa keessanii oo bara kana eeyyen ebalutu keessaa haqe haqe kan jedhu kana harrafamee jira, tabdiila ta'eera kan jedhu kana jechuudha. Ba Muhammadiin dura moo Muhammadiin booda? Kana yoo jedhu otoo Muhammad gara nabiyyummaa hin dhufinii fi gara nabiyyummaa dhufee bara 632 addunyaa irraa otoo hin boqotiniin dura moo erga inni bara 632 booda lafarraa boqoteen booddee harki namaa kitaaba qulqulluu yookaan macaafa qulqulluu keessa galee haqe? Gaafiin koo sirritti akka isinii gale abdiin qaba. Yoo bara Muhammad lafa irra jiru kitaaba al-muqaddas keessa harki namaa galee keessaa hir'isee ittis dabalee jiraate, taadaa maaf Qur'aanni kitaaba al-muqaddasii kanatti amanaa jedhee maa barsiisa? Yoo itti hin amanne womaallee irra hin jirtanii. Yaa ahlal kitaabi lastum alaa shay'in hattaa tuqiimu tawraata wal injiila. Isin yaa warra kitaabotaa haga Tawraatiif Injiiliin gadi dhaabdanii itti dalagdanitti womaallee irra hin jirtan maaliidhaaf jedhere? Waan jirutti amannamu waan hin jirre. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا كذي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. انت اللي مي قرآن منكم مالك جد أجر سلا غري كتاباتني من تدي غري كتاباتني كفرتو isin keessaa namni waan akkasii godhu yoo jiraate Rabbiin lafa kana irratti illee isa salphisaa, boruu guyyaa qiyaamaattis gara azaaba jajjabaatti isin oofaa jedheetin dhaadata waan ni jedha Qur'aanni. Qur'aanatu jechuu jira. Qur'aana jechuu jira. Eessa keettan laata Qur'aana kana? Muhammadin booda yoo ta'e harki namaa keessa galeera yoo ta'e macaafa kana. Mee gaafii qabna. Gaafiin tokkoffaan eenyutu harka keessa galche? Gaafiin lammaffaan bara kam kitaaba qulqulluu keessa harki keessa gale? Gaafiin sadaffaan eessatti? Makkaatti moo Madiinaatti moo Yerusaalemitti moo mee biyyoota Israa'el keessaa isa tokkootti moo sila gara Afrikaas fidanii harka namaa keessa galchan moo eessatti? Where? Bakka kamitti? Gaafiin inni arfaffaan maaliidhaaf? Maaf harki namaa keessa gale? Sababni isaa maalidha? Gaafii kana xiinxalluudhaan nu deebisuu qabdu obboleeyyan koo. Inni dhumaa immoo kitaaba kamii irratti dabalamee kitaaba kam irraa yaanni waaqaa hir'ate? Kamitti dabalamee kam irraa hir'ateedha gabaabumatti. Kana hundumaa dabaafannee hubachuu qabna. Gaafii kanaaf deebii kennuu qabna. Inni lammaffaan kitaaba al-muqaddasiin yookaan Tawraatiin, Zabuuriin, Suhuf al-Anbiyaa'iin, Injiiliin amma jiru kun yoo sirrii hin taane kan Qur'aanni itti amanaa jedhee ajajaaru kan sirrii eessa jiru? Matsaafni kun matsaafa warra kiristaanaa kan warra kaafiraati yoo kan jettu taate kan Qur'aanni jedhaa jiru eessa jira? Tawraat, Zabuur. Arkaanni imaanaa meeqa? 6. Tokkoffaan aamantu billaahi, lammaffaan wa malaa'ikatihi, sadaffaan wa kutubihi, arfaffaan wa rusulihi, shanaffaan wal yawmil aakhir. Jahaffaan wabilqadari khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Arkaan iimaanaa jaha jedhee jira. Tokko Rabbitti amanuudha. Lammaffaa malaa'ikootatti amanuudha. Sadaffaan kitaabileetti amanuudha. Okay. Kitaabileen eenyuun faadha? Wa kutubii jechuu jira. Jam'iidha. Eessa jiru kitaabileen kunniin? Eenyu galchinee een maalitti amanuu jirra? Nam tokko tokko kitaabilee gaafilee armaan olii kanaafi nam tokko tokko deebii itti kennuudhaaf akkana jedha. Ay bara san darbeera, bara san bu'ee, bara san dhaabbatee, akkuma mootummaa Haile Sillaasee dhaabbatetti baruma san dhaabbatee, akkuma mootummaan Dargii dhaabbatetti baruma san dhaabbatee, waan akkanaa fakkeessuudhaaf kaayu. Garuu miti obboleeyyan koo, kitaabni Rabbi dhaabateera hin jedhu. Bakki dhaabatee amma jalqabdanii keessa isaatti ittiin amaninaa kan jedhe hin jiru. Itti amanaa jedhaa jira malee. Indoom Qur'aanni akkana jedha. Wama suuraa Maa'idaa boqonnaa 5 lakkoofsa 44 irratti innaa anzalna tawraata fiihaa hudan wa nuuran يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله إلى آخر الآية. غرهم رمات دبسا. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. جت القرآن. Namtichaan kitaaba Tawraat kanaan hukumii hin goone yookaan hin murteessineen ormi sun orma kaafirtootaatii jechuu jira Qur'aanni. Kanaafuu obboleeyyan koo, kitaabni maal jedhaa jira? Nuti immoo maal jedhaa jirra? Eessa jirra? Jannata galuuf abdii qabaachuudhaaf kitaabni harka Rabbirraa bu'e si harka jira? Gaafachuudha. Gaaf tokko akkas taane sheeka wayii waliin gurbaa koottu as deebiinaan jedhan, saahiboota koo waliin mee waliin mari'annaa beenaa jennee dhanne. Sheeka salaamu alaikum wa alaikum salaam. Amma nuti utuu shahaadaa deebine qaatumaa nu haasofsita. Utuu shahaadaa deebine jannata gallaa jennee gaafanne. Mee dura dursaa shahaadaa deebi'aa nuun jedhe. Dhaqaatii bisaan udu'aadhaa nuun jedhe. Zimmi jennee dhaqnee calluma jennee bisaan dhiqannee deebine. Wangeelas harkatti qabannee dhaqne. Wudu'annee deebine dhiqannee jechuudha. Kanaaf harka keessan ol qabaa nuun jedhe. Mee zimmi jedhaate ol qabaa jennee harkuma keenya ol qabne. Ashhadu jedhaa nuun jedhe. Ashhadu jenneen. Allah ilaha illallah jedhaa nuun jedhe. Allah ilaha illallah jenneen. Ashhadu jechuun ragaa baya Rabbiin malee Rabbiin biroo hin jiru kan jedhu sirriidha. Israa'el dhagayaa waaqni keessan waaqa tokko jedha. Sagalee waaqaa afaan Arabii ta'e malee tokkoma hiikkaan isaa. Wa anna Muhammad Rasulullah jedhaa nuun jennaan hin jedhuu jedhee an gaafii qaba jedheen asirratti. Maal gurbaanaan jedhan? Nama guddaadha isaan. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah yoo jedhe jannata galaa jennaan maal jannata natu harkaa qaba ansan maalitti beekanaan jedhan waan hin beeknetti maana waam ture ustaaza jedheen. Dhuma irratti gargar galle. Egaa obboleeyyan koo, mee Qur'aanni waa'ee macaafa qulqulluu yookaan kitaaba al-muqaddas maal jedha? Waa'ee Tawraatii, waa'ee Injiilii, waa'ee Zuufal Anbiyaa'ii. Qabxiilee muraasa haa isinitti himu, mee haa laallu. Tokko, kitaaba gaafii hundumaaf deebii kennuudhaa jedha. Suuraa 10 lakkoofsa 94 irra jira. Suuraa Yunus. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. محمد إذا ست بوفن الرت يوكا شك تتات ورا سدرا توراة قرآن ورا إنجيلي ورا صوفتا إسان غافة لكيتي جرين قرآن يكجج كناف غافي وندما كان ديبسو macaafa qulqulluudha jedhaa jira Qur'aanni. Qur'aanni ragaa baay'uu jira dhiiroo. Ittillee hin dabalinaa irraallee hin dhisinaa tafsirri isa kana. Warri Amaariffaan dubbiftan dubbisuu hin dandeettan. Oromiffaanis afaan Ingiliishiitiinis dubbisuun hin danda'amu. Lammaffaa utuu gargar hin baasin itti amanaa jedhee dubbata. Maaliin godhin? Utuu gargar hin baasin itti amanaa jedha. Suuraa Baqaraa aayata 136. Ammallee suuratul Nisaa aayata 136 boqonnaan isaa 4 jechuudha. Laa nufarriqu bayna ahadin minhu. Utuu gargar hin baasin jechuu jira Qur'aanni. Inni sadaffaan kitaaba karaan keessa jiruudha jechuu jira. Fa'tabir mee xiinxalli dhiiroo. Karaan keessa jira jechuu jira bar. Fiihi hudan wa nuura. Hudan karaa jechuudha. Qajeelluma jechuun karaa jechuudha. Karaan eenyudha laata? Injiila dhaqnee karaa san yoo laalle karaan eenyuun akka ta'e booddee isinitti hima. Booddeen isinitti himu. Hudan wa nuura wa aataynaahu al-injiila fiihi hudan wa nuura innaa anzalna at-tawraata fiihi hudan wa nuura akkas jechuu jira qur'aanni karaatu jira jedhaa jira. Inni biroo immoo kitaaba ifni keessa jiruudha ifa. Ifa nu wayya obboleeyyan koo ifatu keessa jira jechuu jira qur'aanni. Maal keessa? Kitaaba qulqulluu keessa, kitaaba al-muqaddas keessa, tawraat, injiil, zabuur keessa maaltu jira? Ifatu jira jechuu jira. Hudan wa nuuran ifa nuura jechuun ifaadha. Wa nuuran yahkumu biha nabiyyuuna nabiyyoonni illee isaan hukumii godhu yookaan isaan murteessu. Alladhiina aslamu warri sallaman illee isumaan hukumii godhu. Warrabbaaniyyuuna wal ahbaar kiristaanonni illee beektonni illee hundinuu isumaan hukumii godhan jedhee qur'aanni ragaa ba'u jira. Kanaaf murtee itti kennuun kan barbaachisu macaafa qulqulluudhaan dhiiroo. Inni shanaffaan injiilaan yookaan wangeelaan murteessaa jedhee dubbata qur'aan. Injiilaan yookaan wangeelaan murteessaa. Aayata 47 suuratul maa'idaa irratti suuratul maa'idaa irratti aayata 47 irratti وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. warri injiilaa warri wangeelaa wangeelaa murtii haa kennanii injiilaa murtii haa kennanii jechuu jira dhiiroo qur'aanni. Namtichaan injiilaan yookaan wangeelaan murtii hin goone fa'ulaa'ika humul faasiquuna. Ormi sun orma fassaqan orma didoota jechuudha diddoota warra rabbiin didee azaaba galu rabbiin isin hin godhin. Qabxiin inni jaaffaan yoo itti hin amanin waa tokkoyyuu irra hin jirtanii jedha. Yoo itti hin amanin waa tokkoyyuu irra hin jirtan. Lastum alaa shay'in. Yaa ahlal kitaab yaa warra kitaabota warri kitaabota warra arma duriiti jechuu danda'a nam tokko tokko akkasitti fassara lakki ila qur'aanni jam'itti godhee suuraa baqaraa aayata 136 irratti walitti qabeera. Kullun hunduma isaa warri qur'aanaas jedhee achi keessa galchee jiru qur'aannimtichi hundumtinuu warra kitaabaa godhee jechuudha. Isin warri kitaabotaa tooraatiif injiiliin hamma gadi dhaabdanii itti dalagdanitti itti hojjettanitti womaayyuu irra hin jirtanii jedhaa jira qur'aanni. So waa irra jiraachuudhaaf digirii dhugaa irra dhaabbachuudhaaf karaa jannataa irra dhaabbachuudhaaf kitaaba ganne wa kutubihi isa jenne isa qur'aanni ragaa bayaaruuf san isa fudhattanii harkatti galfattanii yoo jettan ijoollee jannataa jedhamtanii waamamtan. Inni biroo qur'aanni kan jedhaa jiru namni kitaaba kana gargar baase rabbiin lafa kana irratti illee guyyaa qiyaamaa illee isa adabaa jechuu jira. Qixaatii isaa kenna jechuu jira. Suuraa Baqaraa aayata 85 boqonnaa 2 lakkoofsa 85 dubbifachuu hin dandeettan. Afatu'minuuna biba'di alkitaabi wa takfuruuna biba'd فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. jedhaa jira qur'aanni. Egaa obboleeyyan koo gaaffii kanaaf deebii deeffachuu waan qur'aanni jedhaaru kanaaf immoo deebii deebisuun inni kun abshaalummaadha. Mootummaan bara tokko akkas jedhe gaafa HIV'n gara Itoophiyaa dhufe akkas jedhan lahiwootii waagaa sixi jedhaa turan. Lahiwootii waagaa sixi jechuun maalil qoricha boyii bitadhaa osoo hin ta'iniin tokkoof tokkoon jiraadhaa jechuudha. Amma kun immoo lubbuu keessaniif gatii bitadhaa. Lubbuu keessaniif gatii bitadhaa jechuun azaaba hin galinaa kitaaba rabbi ol fudhaa itti amanaa waliin jiraadhaa. Egaa qabxiin koo inni biroo inni dhumaa qorichi cubbuu ilmaan namaa jannata ittiin galan kan guyyaatti si'a 17 ihdina siraaxal almustaqiim yaa rabbi karaa qajeelaatti na qajeelchi jedhaa jirru karaan sun eenyudha? Namni hunduu cubbuu dalagee jira. Aadam muka rabbiin hin nyaatinaa jedhee dhoogge didee nyaatee jira. Kanaaf namni hunduu sababa cubbuu isaatiif gatii kafala. Kanaafuyyuu qorichi cubbuu eenyudha? Qorichi cubbuu Almasiih Iisaadha yookaan gooftaa Iyyasuus Kiristoosidha. Karaan soqataatiin turre sun karaan eenyudha? Almasiih Iisaadha. Qur'aanni hin jedha akkas. Suuraa Zukruuf boqonnaa 43 lakkoofsa 61 irratti qur'aanni maal jedha? Wa innahu la ilmun lissaa'ati falaa tamtarunna bihaa Wattabi'uun haazaa siraaxul mustaqiim. Suuraa Zukuruf boqonnaa 43 lakkoofsa 61 irratti Almasii Iisaan na hordofaa jedha. Wattabi'uuni haazaa siraaxul mustaqiim. Wa innahu la ilmu lissaa'at. Inni guyyaa qiyaamaatiif fakkeenya jedha. Guyyaa tokko biyya Keeniyaa keessatti barnoota wayiitu kennu. Wa innahu kan jedhu kun afaan Ingiliishitti yeroo hiikan innahu kana inni tokko Quraanatti hiika. Innahuun Quraanaa jedha. Inni tokko Rabbii jedha. Inni tokko Iisaadhaa jedha. Egaa namni hunduu tafsiira itti fakkaate yookaan hiikaa itti fakkaate irra kaa'u. Garuu hiikaan isaa inni sirriin innahu wa innahu la ilmu lissaa'ati jechuun wa innahuun kun Almasiih Iisaadha. Na hordofaa karaan qajeelaan kana jedhee dubbata. Wattabi'uuni haazaa siraaxul mustaqiim. Na hordofaa karaan qajeelaan isa kana jedhee Almasiih Iisaan ofii isaati dubbate Quraana irratti iddoo kanatti kan jedhaa jiru jechuudha. Inni biroo immoo aayata 62 irratti walaa yasudunnakum shayxaana innahu lakum aduwwun mubiin. Shayxanni karaa qajeelaa argattan kana irraa karaa kiyya kana irraa isin hin dhoggin, inni aduwwii keessanii inni diina keessanii jechuu jira. Kanaaf namni yoo Almasii Iisatti amane malee gaafii nafsee isaatiif deebii argachuu hin danda'u. Qur'aanni suuratu Nisaa boqonnaa 4 lakkoofsa 159 irratti wa in min ahlil kitaabi illaa layu'minanna bihi qabla mawtihi wa yakuunu alayhi yawma alqiyaamati shahiida. Isin warra kitaabota gubbaa dhufanitti amantan Almasii Iisatti amantan malee tokkollee hin jiruuyyuu. Kan Iisatti amane malee tokkollee hin jiru. Kanaaf obboleeyyan kiyya dhageettii dhabuu miti azaabni kan nu nyaatu utumaa dhageenyu yoo ta'e malee. Kabajamtoota jaallatamtoota, Qur'aannini utuu hin du'iniin duratti Almasii Iisatti amanaa jedhaa jira. Namni du'e amanuu hin danda'u, reeffi hin tawbatu. Illaa layu'minanna bihi, isatti kan amane malee jedhaa jira Qur'aanni. Kanaafuu Qur'aanni Almasii Iisaadhaan maal jedha laata? Qur'aanni waa'ee Almasii Iisaa maal barsiisa? Mee haa laallu. Qabxiiwwan armaan gadii mee haa laallu. Tokko, Qur'aanni akkas jedha. Iisaan sagalee Rabbiitii jedha. Suuratul Imraan boqonnaa 3 lakkoofsa 45, Suuratul Nisaa boqonnaa 4 lakkoofsa 171, Suuratul Maryam boqonnaa 19 lakkoofsa 34. Iisaan jecha Rabbiiti, kalimaa Rabbiiti, qawlii Rabbiiti, dubbii Rabbiiti. Suuratul Imraan boqonnaa 3 lakkoofsa 45 irratti إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. إذ قالت الملائكة يا دد يا محمد قاف ملائكان مريم جت يا مريم يا مريم جت إن الله ربي يبشرك سيغمتشيسو هدا بكلمة منه جتش إسا إراتين اسمه مكان إساس المسيح إيسا جد القرآن وجيها كان كبجمه كان ألفات في الدنيا دنيا الرتس والآخرة آخرة اللي يوكان برد ماتس بركانتس كان كبجمه راي كان كما شافني كل كلوني سيرو دبتو كتاب فيليبيسوس بقولنا لما لاكوفس جهرتي جهرة كامنة ما كنا تقولتي جلبي هندو إساف جلبي فتا إساف جلبي فتشوف جري كان كبجمه وانت إبجتشو إيجا مكان جت ربي قرآن كيست المسيح إيسان على التهنجر هنجر ورجتن هنجر هنجر ورجتن والروتا دبي كانت أجتنيف إلى ما قربان سون يرو دبتو هنسوبي كنو أولي كان الرجل رجل من موتة مؤلسة اسمه جد المسيح إيسا دا كان جدن على اسمه إكلي إكلي يو كان جد جرات من موتة مؤلسة hinjiru waan ta'eef obboleeyyan koo maqaan sagalee waaqaa kan rabbiin ardiif samii ittiin kalaqe maqaan isaa Almasiih Iisaa jedhama. Suuraan isaa irratti 171 irratti kalimaa kenna gara Maryamatti darbinee jedha. Jecha kenna wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama jecha kalimaa isa irraa ta'e jecha isa irraa ta'e gara Maryamitti darbinee ilaa Maryama gara Maryamitti maali jecha isa irraa ta'e waruuhun minhu hafuura isa irraa ta'eenii jedhaa jira Qur'aanni. Jara name maal jettanii da'waa gootanii beektan waan kana. وروح منه حفور إسراتين فآمنوا بالله ورسولي ربي فرقم توتت أمنا ولا تقولوا ثلاثة ربي سديهن جدنا ربي ميك أنجدنا سديهن جدنا ربي ميك إنما الله إله واحد أكما ربي ربي ميك توكيج ربي توك نحن نعلم هذا لكلبين مالي ربي توك تو وروني كريستانوتا ربي سدي أمنو يوكا جتن تاتن دوغو غورتانيرتن ربي توكيج بيك نانو akkuma quraanni kun jedhaariyyuu amma qaamni sadi quraana kana keessa jiru eenyunni tokko Allaahidha, lama Almasiihi Iisaadha, sadi ruuhii Rabbiiti. Waaqa meeqan jedhina? Sadi hin jedhinaa jechuu jira. Meeqan jedhina? Sadi hin jedhina, tokko jechuu jira. Kanaaf Rabbiin sadi miti. Rabbii tokkichatu maal qaba? Jecha qaba. Maqaan jecha Rabbii eenyu? Almasiihi Iisaadha. Iisaan asirratti isinii ibsee darbuu kan barbaadu Iisaan jecha Rabbiiti. Jecha Rabbiitu sagaleen Rabbii kun foon ilma namaa uffate. Foon namaa. Maryam keessaa foon uffatee foon uffatee gadi akkuma namaatti dhalate. Kanaaf nama Iisaani Rabbi nama wanni ta'eefi foon namaa uffateera waan ta'eef. Rabbii wanni ta'eefi innuu sagalee Rabbii waan ta'eef. Ismuhu Masiihu Iisaa. Inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu. Akkas jechuun jira Qur'aanni tafsiira sirriitti namoota haa himnu obboleeyyan kiyya. Guyyaa tokko fuula Rabbii dura dhaquu hin dandeenye waan ta'eef. Kanaafuyyuu amala lama qaba Almasii Iisaan. Amalli tokko amala namummaa isaati. Amalli lama amala rabbummaa isaati. Matsaafa keessatti Iisaan hin tumamee hin dadhabee akkana jedhe jedhanii namoonni xaqqasan tokko tokko yeroo namoonni dubbisanii luqqisii keessaa fudhatanii dubbisanii jira. Eeyyeen sirriidha. Amala namummaa isaatiin nuuf jedhee jannatatti nu deebisuuf foon namaa uffate. Foon ilmaan namaa uffatee gara biyya lafaatti nu deebisuu osoo hin ta'in gara biyya ofii dhufeetti nu deebisuudhaaf foon uffatee gara biyya lafaa gadi dhufe. Fooniin maal jennare? Rabbi hin jennu, nama jenna. Sagalee Rabbiitiin nama jenna? Miti. Iisaan maali? Sagalee Rabbiiti. Ka maal uffate? Kan foon namaa uffate. Kan akkas isinii haa galu obboleeyyan koo. Kalimaa Rabbiiti. Kalimaa Rabbiitti foon uffate. Foon nama. Kalimaan Rabbii Rabbi. Gooftaa galanni haa ga'u. Hin shakkinaa jedha suuraa Maryam irratti. Daalika Iisa ibnu Maryam qawlul haqqi alladhii fiihi yamtaruun. Kan namoonni shakkan inni jecha dhuga'aati, dubbii dhuga'aati jedha. Inni biroo Iisaan maalidha? Maal jedhee barsiisa Qur'aanni waan jedhuuf qabxiin biroo ammoo kan Rabbiin biraa dhufeedha jedha. Iisaa eessaa dhufe dhiiroo? Rabbiin biraa dhufe. Suuraa Imraan boqonnaa 3 lakkoofsa 49 irratti ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. لذن إنه جاء من أين؟ إيسا دفعني رب برا دفع وما دبتشو جرا. ربي كيسا من ربكم. ربي كيسا برا دفع جرا ديرو. غرا بروتينيكين namichi quraana dubbisaa jiru kun beekumsa hin qabu jettee jallisu gara birootti hin hiikin obboleessa kee nama baay'ee si duuba jira. Sabni keenna dhiiga keenna boru waa'ee isaatiif Rabbiin nu gaafata. Sabni kun jannata galuu qaba. Rabbiin biraa dhufe Iisaan. Kana yoo jedhu sagaleen Rabbiin bira ture jedhe dubbiin Waaqayyoo Injiila Yohaannis boqonnaa 1. Wafii bid'ati kaana kalima wa kalimatu kaana inda Allah wa kalimatu huwa Allah. Sagaleetu ture, sagaleenis Rabbiin bira ture, sagaleenuu Rabbi ture jedhaa jira. Injiila Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1. Rabbiin biraa dhufe jedhaa jira Qur'aanni kun. Karaa birootiin immoo Almasii Iisaan maalidha? Karaa jannataati. Akkuma dura dubbadhe suuraa Zukuruf boqonnaa 43 lakkoofsa 61. Karaadha. Namni karaa malee jannata galuu hin danda'u. Inni biroo ammoo dhugaadha Almasii Iisaan. Dhugaadha. Suuraa Maryam boqonnaa 19 lakkoofsa 34 irratti qawlal haqqi alladhi fiihi yamtaruun. Inni jecha dhuga'aati jedha. Kan namoonni shakkan kottaa shakkina obboleeyyan kiyya jannata isinii wayya. Guyyaa tokko nama laallee utumaa nama sodaannu, utuu soddaa sodaannu, utuu soddaatii sodaannu, utuu warra keenya sodaannu, utuu saahibban keenya sodaannu, azaaba gallee gaaf utuu hin salphatin adhuma jannata nu wayya obboleeyyan kiyya. Guddoo isin jaaladha. Inni biroo ammoo Almasii Iisaadhaan Qur'aanni eenyudha jedhee barsiisa kan jedhuuf inni ilma Rabbiiti. Ilma Rabbiiti yoo jedhu suuraa Maryam boqonnaa 19 lakkoofsa 19 irratti akkas jedha. Qaala innamaa ana rasuulu rabbik li'ahba laki gulaaman zakiyyaa. An ilma qulqulluu sii kennuudhaaf ergamaa Rabbii kee irraa dhufeedha jedheetiin Jibriil Maryamitti dubbata. Qoy gaafii qaba. Jibriil Mucaa kana Rabbiin biraa fuudhee dhufe. Mucaa yoo jennu waan qaama qabu kan akka kiyyaa keetiiti miti, sagalee qabatee dhufe jechuudha. Ilma qabatee Rabbiin biraa itti dhufeen ilma sii kennuuf ilma qulqulluu jennaaniin lakkoofsa 20 irratti yeroo isheen mormitu argitan. Qaalati annaa yakuunu lii gulaamun walam yamsasni basharun walam aku bagiyyaa yeroo isheen jettu argitan. Akkamitti ilmi naaf ta'uu danda'a? An dhiiraan walin beeku, sagaagaltuus hin taane, akkamitti ilmi naaf ta'a yeroo isheen jettitti akkana jedheen. Qaala kazaaliki qaala rabbuki huwa alayya hayyinun. Ilaamee dubbiin akkasii jedheen. Rabbiin kee akkas jedhe kun nurratti laafaadha. Walinaja'alahu taasisuudhaaf aayatan linnaasi milikkita ilmaan namaatiif taasisuudhaaf warahmatan minnaa kennaa nurraa ta'edha. Rahmata jechuun kennaadha. Inni kun eessaa dhufe yoo jettan Injiila Roomee boqonnaa 3 lakkoofsa 24. Namni kan ittiin fayyitaniin kennaa tolaatiin jedha. Rahmata jechuun kennaa tolaatiin kunooti. Nabiyyiin illee rahmata Rabbii yoo ta'e malee jannata galuu hin danda'u kan Muhammadis jedhan isa kanadha. Rahmanni Rabbii Almasii Iisaadha dhiiroo. Isaan malee karaan biroo akka hin jirretti Qur'aanni murteessee lafa gadi kaa'a. Egaa kabajamtoota, Qur'aanni maal jedhaa waa'ee Almasii Iisaa? Yoo itti amantani namni Almasii Iisaa duukaa bu'e isa hordofe warra isa hordofuu didee ol ta'uu jechuu jira Qur'aanni. Eessatti yoo jettan Suuratul Imraan boqonnaa 3 lakkoofsa 55. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافئك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجائل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. يا ددو يا محمد غاف رب عيسى دانجد يا عيسى أن إني متوفيك. حديثني ابن كثير أكد إيهيك أي مميتك سأجيسا ورافئك إلي غرك يتس أول سفرادنا ومطهرك سيقول كليسا من الذين كفروا ورست كفرا إرّا ورسديدا إرّا سيقول كليسا وجائل الذين انتاسس إساوان اتبعوك سهردفا فوق الذين كفروا ورست كفراني أول إسان تاسس هجي تشجر غافتك نمتك وكزر إيه غافت دين شيكا كي يتوريني إساني أستاذ يرين غافت Qur'aanni kunoo warra warri Iisatti amane aangoo qabu jechuu jira. Warra isaanitti warri Iisatti amanuu didanii ol ta'u jechuu jira. Warri Pheenxeellee akkas jedhaa jiran. Gara saba dhuunfaa isaanii dhufee sabni dhuunfaa isaas isa simannee warra isa simataniif akkasumas maqaa isaatti warra amanataniif aaboo mucummaa yookaan aangoo mucummaa isaanii kenne jedhanii Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 12 irratti dubbataa jiran. Nu hoo maal jechuu jirraa jedhee jennaan. Sheekni akkas naan jedhan uss naan jedhan cal jedhi naan jedhan amma kaaftan dubbati waan kana naan jedhan ishiin jedhe anillee sodaadheetuman cal jedhe. Guyyaa kiyyatti immoo dhufe gara Masiihii Iisaa. Akkamitti dhufte yoo jettanii na gaafattan guyyaa biroo isinii ibsa karaa birootiin jechuudha. Gooftaa galanni haa ga'u. Waa'ee ilmummaatti isinii deebi'a. Egaa Almasii Iisaan ilma Rabbiiti kan jennu Rabbiin Mariyamiin fuudhee ilma irraa argate jechoo miti. Sammuun namaa akkasitti amanu hin jiru. Kan akkasi amanu yoo jiraate inni kafareera. Nuti ilma kan jennuun foon kennaan foon nurraa ba'een ilma kenna jenna. Rabbiin immoo ilma kiyya kan jedhaa jiru sagalee isaatiin ilma kiyya jedhaa jira. Sagaleenii fi ilmi nuti qabnu ammoo garagara. Kana beekuun nurraa eeggama jechuun ilma isaati jechuun. Waaqa galanni haa ga'u. Inni biroo ammoo akkuma dura jedhe Almasih Iisaatti warri amanan aangoo qabaatuu isaa hin irraanfatina. Suuraan Isaa'ii boqonnaa 3 lakkoofsa 55. Warra isatti amanuu didanillee ammayyuu akka guyyaa qiyaamaa Rabbiin qixaata jedhee Qur'aana irratti dubbatu hin irraanfatina. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Inni biroo ammoo Almasih Iisaadhaan Qur'aanni maal jedhaa? Uumaadhaa jedha. أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. سورة الإمران بقولنا 3 lakkoofsa 49. سورة المائدة بقولنا 5 lakkoofsa 110. An isinii uumaa waan akka shimbirree dhoqqee irraa jedha. Waan akka shimbirree dhoqqee irraa isinii uuma yoo jedhu maaliidhaan fedha Rabbiitiin bi'izinillah du'aallee in kaasaa jedhee dubbata. Bi'izinillah. Bi'izinillah jechuun fedha Rabbiitiin. Rabbiinis Almasii Iisaadhaan ardiif samii uume, Almasii Iisaanis Rabbiin uumaa jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 30 irratti aniif abbaan tokko jedha. Kabajamtoota Almasii Iisaan bar kalimaa waaqaa isaa ilmaan namaa fayyisuudhaaf foon namaa uffateedha. Egaa qabxiilee itti aanan barsiisuudhaaf gooftaan yeroo nuuf kenne. Almasii Iisaan jecha waaqaa isa foon namaa uffatee ilmaan namaa fayyisuudhaaf dhufe ta'uu isaa hin irraanfatina. Qur'aanatu jedhe waan ta'eef. Kalimaadha nabiyyiidhaas nabi yoo jenne qaala inni Abdullaahi ataani lilkitaabi waja'alanii nabiyya waja'alanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bissalaati wazzakaati maa dumtu hayya. Qur'aanni kan jedhu nabiyyummaa isaa kan himaa jiru maaliidhaani? Foon uffatuu isaatiin nabiyyiidha. Sagalee rabbii ta'uu isaatiin immoo rabbidha. Foon uffatuu isaatiin nabiyyiidha yookaan namadha. Sagalee rabbii ta'uu isaatiin rabbi inni. Kanaafuu dhuma guutumaan guututti maalidha Almasii Iisaan? Nama. Guutumaan guututti maalidha Almasii Iisaa yookaan gooftaa Yesuus Kiristoos? Waaqa. Rabbidha. Allahadha. Gooftaa galanni haa ga'u. Gara birootti hiikuu hin danda'amu. Waaqni ifatti nu haa baasu. Ifni Almasii Iisaadha. Ifni karaa birootiin argamuu hin danda'u. Iisaan akkana jedhe. Laa ya'atii ahadukum bi'ilal abi bigayri anni anaan yoo ta'e malee eenyullee gara abbaa dhaquu hin danda'u jechuun gara jannataa eenyullee karaa isaatiin yoo ta'e malee dhaquu hin danda'u. Cufee jira jechuudha. Barri keessa jirru bara dhiifamsaati malee bara addunyaawaa yookaan amata alamii isa jedhamu miti. Amata mihiratii keessa jira. Mihirat lasaw hullu tadarguwaal. Mihiratuu bamasiihu Iisaadha. Araarri Almasiih Iisaadhaan. Amma warri Almasiih Iisaatti in araaramna jettanii eega dubbii kana dhageeffattanii murteeffattan yoo jiraattan anaan wajjin dubbii kana jedhaa Rabbii walitti araarama. Yaa Rabbi galanni siif haa ta'u. Almasiih Iisaa yookaan Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu kootii gootee gara biyya lafaa ergitee ana fayyisuu kee beekeera. Ammaa jalqabi cubbuu kiyya naaf dhiisi. Yaa Rabbi Iisaan akka du'ee du'aa akka ka'e amma mirga abbaa isaa akka jiru waa'ee cubbuu kiyyaatiifis falmataa akka jiru amaneera. Kana hundumaa maqaa Yesuusiin aamiin. Kana yoo jettan fayyumsa bara baraa yookaan jannata argattaniittu. Barakaa ta'a. Salama Isakiya, anta salama Masihikiya, udusi wa mulukundiya, si'in bareedda lubbuuntiya. Anta salama Isakiya, anta salama Masihikiya, udusi wa mulukundiya, si'in bareedda lubbuuntiya. Anta salama Isakiya, anta salama Masihikiya, udusi faarsu lukkuundiya, si'in bareedda lubbuuntiya. Anta salama Isakiya, anta salama Masihikiya, udusi faarsu lukkuundiya, si'in bareedde lubbuuntiya. Udusi waa mulukkuuniya, si'in bareedde lubbuuntiya. Udusi faarsu lukkuuniya, si'in bareedde lubbuuntiya. Udusi waa mulukkuuniya, si'in bareedde lubbuuntiya. Udusi faarsu lukkuuniya, si'in bareedde lubbuuntiya. Samii gad dhufte cubbuu kiyyaaf kan fannifamte dhiiga keettuu nama qulleessa kanaaf baniin gara keessa. Dhiiga keettuu nama qulleessa kanaaf baniin gara keessa. Dhiiga keettuu nama qulleessa kanaaf baniin gara keessa. Anta salama Isakiya, anta salama Masihikiya, udusi waa mulukkuuniya, si'in bareedda lubbuuntiya. Anta salama Isakiya, anta salama Masihikiya, udusi waa mulukkuuniya, si'in bareedda lubbuuntiya. tiyya. Anta salaama isaa kiyya, anta salaama masiihi kiyya, uduu si faarsu lukkuuniya, si'een bareedda lubbuun tiyya. Anta salaama isaa kiyya, anta salaama masiihi kiyya, uduu si faarsu lukkuuniya, si'een bareedde lubbuun tiyya. Abdiin kan koo dukkana ture, karaa dhabee soqaa kan ture, cubbuu korraa asitu na fure, galata kee maal deebisure. Cubbuu korraa situ na fure, Galata kee maal deebisure. Cubbuu korraa situ na fure, Galata kee maal deebisure. Anta salaama isaa kiyya, anta salaama masiihi kiyya, uduu si waamu lukkuun iyya, si'een bareedda lubbuun tiyya. Anta salaama isaa kiyya, anta salaama masiihi kiyya, uduu si waamu lukkuuniya, si'in bareedde lubbuun tiyya. Anta salaama isaa kiyya, anta salaama masiihi kiyya, uduu si faarsu lukkuun iyya, si'een bareedda lubbuun tiyya. Anta salaama isaa kiyya, anta salaama masiihi kiyya, uduu si faarsu lukkuuniya, si'in bareedde lubbuun tiyya. Erga koo gara kee qabee, waanjoon cubbuu anarraa cabee, masii isaa abdii jannataa, kanaaf namoonni si faarfata. Masii isaa abdii jannataa, Kanaaf namoonni si faarfata. Masii isaa abdii jannataa, Kanaaf namoonni si faarfata. Anta salaama isaa kiyya, anta salaama masiihi kiyya, uduu si waamu lukkuun iyya, si'een bareedda lubbuun tiyya. Anta salaama isaa kiyya, anta salaama masiihi kiyya, uduu si waamu lukkuuniya, si'in bareedde lubbuun tiyya. Anta salaama isaa kiyya, anta salaama masiihi kiyya, uduu si faarsu lukkuun iyya, si'een bareedda lubbuun tiyya. Anta salaama isaa kiyya, anta salaama masiihi kiyya, uduu si faarsu lukkuuniya, si'in bareedde lubbuun tiyya. Yaa qawlallaahi ansi jaaladhe, gaafii lubbuuf deebii argadhe, habiibullaahi kalimaa rabbi, si faarfattee nan qooftu qalbeen. Habiibullaahi kalimaa rabbi, Si faarfattee nan qooftu qalbeen. Habiibullaahi kalimaa rabbi, Si faarfattee nan qooftu qalbeen. Bandarri kee samii gubbarraa,